Ani safar dari tanjir damat hisungko guni nade oromian anak penfini ana olamarati gendin rojat ganda bakap korodo yomutau gain oguma koti ogi sasain sibikil tuti aku moligera tak ganda kenyat ti bayi nak nambula di basadi vija kamna karena kesar bertina di bishanta misegal iri di bala ma fortami torbada ega aku ganda kenyat ti juru fijreni kon nambula kenyat kan rati fati juru di badi baju dan denya juru kon nati ni. Juru kun natri yomutau gua kun nambulang kenya sedarkah harkani apa itu you of the nyacura ingkengi malif kana guanjeru gusti biona no kana ika merara kun asiduma biyo biona ganda kana bayi mitera ega yerot era rafir gerak kata ni boda hektara tokora omistuma sanar gatan bayi gadian tahun sa faida maturan is tahun ma boting kenya tanantura nanu woga sodoma furta mantura iti faida maturan yurea fidapi ti faida maturan wantefi omistuma tahu kana narga umu bayi gadian rakko kana furuf oge ko sadarka ko nambulan ke yero baye wargay adda tirati khasat turani sadarkari sarji tiren irgan sane ka kakkawo oge ture rakko kana ti fanna adda ti kenno motuman rakkon ma ay ka ture biyon aka qoratamute biyon ganda kenya si mu qoratamu rakko hankena elemento ta okin albuluta gosa ja yotikate kana kazinki boroni alwi kan kana fakkata kan qawantef tiyefana tikinamit aw madalawan ganda kenya fis ana kenya fis qonnambula ganda kenya fis akarab samute sanambode qonnambula murasa fi satarkai fitisit akka hojin kun bifa yaritin akko jetamute qonnambula biratis fitisi biratis hojin kun melkaira omistu massa satarkai fitisi ganda tetis melkaira qonnambula murasa biratis no melkaira qonnambula bayen yero aw madalawan kun hojira olu furadda gatisas madalawada omistu masa ulana da jenero lenji kana turati ije shakite lalal kunan bulan akalamu tifi kambiro mu da droni bayin baka nu fayyada motuma wan nu fayyadu fide tifanna datinu kenne fide ifudanna hojira oljina himir pobna da ni tide mani isan akuma jira misani takka san sin jiro sanit hektara tokko kumtala tokko an jiro san akuma jira misani hojira oljani faca sane arra hoti kate dikate hektara tokora kumtala afurtama hanga shantama yargat wari tawo madala yokin blender fertilizer isani tifai qabataman haylalu germo masa mana bola moti demnacho obola mu kambultan nagu magala tawaka nagajirtu nagu ma tole garo ma tikatan mor mal goru re yani fansoran dukana da kan jerani gana maro ka malesa mazin ge chalefon bo wero darbes karo ditura ture Anduru inga binaka gurba kani yogati si atokko ti fayere maturre amma sadi gara furu itu inga jella. Le bakana mar pacha sura ko besa yurtom. Amma bokollo rafiga. Gari go tani jabat daga. Inga wana ka. Le bola mu arroga le fa kota yurtana sinarge. Me mutanno bareda simbira jura kata ti yojitani mil koftani mu kunambula biraf akadarbu fe di qabdu dabar so fe mu ko pawo daisen. Kopi dah male argameti biaya ofi ofi jirani lami ofi jiruni wan salba mis. Ni aku mit awam ada lawa kan rati faedam tani biak tu tanah dura buah argat tanjira wan faedam tani fi buah sa hawa sabar lah raf. Kon nambula kini bayi mutan no kan argat tani mi orang muda bersetani buat awam ada lawa kan aru. Kabat sama anu ibsa dia. Kami aku buah kau gara gara mana itu awu yura fi dabir rakau. Wal birak abdani wal altari sinama milkov tani itu. Warra mui milkov ini warra tifaidani buah ni kau mi orang muda bersetani. Duran boting kenya kumoga anga furtama anena ni beko echu da isa dura da pifi urea fayadama turre amma lafani walbare ta e lafaini barbaduni adda ta e mbale mbeko ansai sanambode umabu a kenu isu risu risu kabe amma mo isa madala kana hala lafatini akka lafti barbaduti wali makani kanu kenan kuni bare darbe kana fachasu chal kabe minansa bai e Balar ratti bayi agari, agumar ratti dia cura, galar ratti kakani jangan mana berede, galar ratti sim berede, ega kena fakata, isang fire deme kena mua ma, namni kuni si agka beratan number si. Tole obodamu ko nambula bayi ni tau madalawa kan ija shakiti lalu sudah tu buang kabuju, isen aku miti kutatani tu ti sen tani mewang kanat. Ani wam mau tu manja le fura cura di dun duranu amma mita te nambeka, ogas nunggal le wam bayi anu yu itim fire deme nenture. Amma mo ammo tu manin fayare yedi se hunduma fudatani hala sanin fayare mun bua ka qabwanan argef kanaf isa kana ma fan shak warra shakuyu akkan shakine barsisu amma dalawa kan it fayadam na gitani rutu me hektara ti amma fayadam tu bua sas wal qabsi sa tonu ti mamma hektara ti ga amni fayadam un jira kuma ta dabbi viriya tanandu at fayadam turta sani amma mo tawo madalawan kun bua qaba
hektaarat amma faydamtu kana keecha mo qonnaan bulaan biraatireen akka faydamuu danda'u itti faydamasa al tokko itti faydamtu addaan kukkutan itti faydamtu waan kana muuxannoo sin bira jiru kana nu qonnaan bulaa biraatireen nu dabarsa haalliin itti fayyadamu kaani xaa'oo madaalaa kana kumtaala tokko fi adii jechuudha yuuriyaa hamsaa tokko walitti makeetan gaafan dura dhaabu jechuudha guyyaa sanan itti fayyadamu isa kana ta'ee sanyiin immoo boqqolloo hektaara tokko irratti jechuudha kiiloogiraama 25 jechuudha isa kana itti fayyadama jechuudha deebi'eetan immoo bultii 30 hanga bultii 40 gidduu jechuudha dhaabbate boqqolloon dhaabbate ammas immoo matoo tokko immoo adii yookaan yuuriyaa immoo itti fayyadama sanaan booddee immoo achi siqee hoggaa inni hudhuu ka'e hoggaa gara daraaruu ka'e jechuudha yeroo sanis immoo kumtaala tokko kan hafe akkasumatti itti fayyadama jechuudha yuuriyaa yoggaa akkas ta'e bu'aan isaa inni boodaa suni morma dheerecha morma minaanii san dheerecha jechuun gumaa isaa dabala jechuudha kanaaf akkasittiin fayyadama jechuudha. Xaa'oo madaalawaa kana itti fayyadamaa jirtu mee akkamittiin itti fayyadamtu haala itti fayyadama isaa akkamittiin akka bu'aa inni qabu yoo maara akkam bifa kamii fayyadaman bu'aa qabeessa akka ta'uu danda'an gabaabbinaan mee nu ibsa. Na gaafatte itti fayyadamni xaa'oo kana ani hoggaanani boqqolloo facaasu. Boqqolloo irratti kanan fayyadamu seentii akkana seentii 70 fageenya jechuudha jidduun isaa deebi'ee boqqolloo fi boqqolloo gidduun seentii 30 bakka boqqolloo cinaatti immoo xaa'oon madaalaan kun kan irraa fagaatu jechuudha seentii 5 naannoo isaa irraa fagaate akkasitti ta'a erga kana ta'ee raawwatee immoo boqqolloon kun faca'ee bultii 30 hanga bultii 40 gidduu keessatti immoo. Ammas immoo xaa'oo adii matoo irratti jechuudha hektaara irratti dursa irraan deebi'a isa dursaa jechuudha hektaara tokko irratti kumtaala tokko jechuudha inni madaalaa sun deebi'eet immoo yuuriyaa hamsaa tokko ta'ee isa kanaa waliin makamee kan faca'u achumaan immoo deebi'ee erga kuni faca'ee ammas immoo deebi'ee hektaara tokko irratti xaa'oo adii san kumtaala tokko bultii 30 hanga 40 dhaabbate jechuudha yookaan faca'ee gidduu san keessatti immoo. Inni kun ittiin shoggorama yookaan kotokkotama jechuudha ammas deebi'eet immoo yeroo inni hudheetoo daraaruudha ka'usan yeroo sanis akkasumatti immoo xaa'oo adiin suni kumtaali tokko immoo akkasumatti ammas ittiin faca'eetoo ittiin shoggorama hoggaa akkas ta'e bu'aan isaa baay'ee bu'aa kenna sababni isaa morma isaa ol dheerecha achumaan gumaanis akkasumatti dheerata akkasitti bu'aa kenna jechuudha waa'ee kanaatiif inni kun akkami kan jedhuufi. Ammaayyuu itti baay'een hojjetamnee calqaba waan ta'eef amma lafti kan barbaaddu gosa baay'eedha gosa baay'ee san hunda isaatu ammas itti fufiisa qabaate akka kanatti yoo itti fufee itti dabalamaa waan irratu akka amma laallamuu qabe kanatti laallame akkasumatti itti fulla'ee bu'a qabeessa gaarii taanaa jechuudha. Tole egaa obbo Alamuu waa baay'ee natti himtanii waa'ee itti fayyadama xaa'oo madaalawaa kanarratti. Mee amma waan nutti himtan kana waan amma afaanin nutti himtan kana gochaa nutti agarsiisuu danda'a. Eenka maal si duwwaatti agarsiisuudha ree uummata bal'aattuu agarsiisuudha gammachuun qaba. Amma kan inni kun mi'oota xaa'oo madaalaa fi sanyii kuuna walitti makaman kun immoo kan ittiin dhaabaman jechuudha. Tokko tokkoon isaatiin kanan sitti himu inni kun xaa'oo madaalaan kun kan walitti makaman jechuudha. Inni kun jechuudha inni adiin kun harka tokko inni xaa'oo madaalaan kun harka lama jechuudha dhufeeta sitti nammee kan waliin makneetoo ittiin facaasuu dandeenyu jechuudha inni kun immoo qorkin kun jechuudha inni kun giraama 4 qabatti isheen kun immoo tokkoon tokkoon shii kan sanyii boqqolloo san irraa fagaatteetoo ittiin naqan jechuudha isheen kun deebi'ee raawwatee inni kun immoo iyyuu. Booyii jechuudha booyii gidduutti seentii 70 kan ittiin qophaa'e jechuudha inni kun immoo boqqolloo fi boqqolloo gidduu jechuudha seentii 30 kan ta'ee qophaa'e jechuudha isheen kun immoo xaa'oo madaalaan kun hoggaa itti nammu iddoo boqqolloo irraa seentii 5 kan fagaatteetoo teechu jechuudha hoggaa boqqolloon kun dhaabbatu jechuudha isa kana fakkaata kun jechuudha. Ergan kana jedhee raawwadhe ka amma isa kana maalan godhaa bakka kanatti ta'u walitti maka isa kana amma likkii isa argite miti ammasa kuni amma kana harka tokko xaa'oo adii
deebi'e raawwate inni kunis immoo harka lama makama jechuudha. Inni kun amma duraasaniin jechuudha. Tokko naqeera, ammas tokko naafa. Isa kana ergan akkana godhee raawwadhe amma immoo kana waliinan maka jechuudha. Kana waliinan gaa wal qixxeessee akka qixxee ta'uuf jechuudha. Ergan akkanatti waliin makee kana xumura jechuudha. Tole gaa obbo Alamuu, amma yeroo asitti xaa'oo kanatti fayyadamtani xaa'oo madaalawaa harka lama gootani. Adii kana yookiin yuuriyaa ammoo harka tokko gootani. Hektaaraaf kan barbaachisu xaa'oo madaalawaa kumtaala tokko barbaachisa. Gaafa facaasaa jechuudha. Akkasumas immoo gaafuma facaasaa kana adii 50 kg waliin makameeti kan faca'u. Kana isinii dhufa amma akkas gochuun keessan kun xaa'oo madaalawaa harka lama gootani. Adii immoo harka tokko gochuun kun hektaaraaf akka amma jedhame kanatti isinii dhufuu danda'a. Akka nama godhe kanatti hektaaraatti amma kana dhufa. Egaa amma wantoonni guutamuu qaban hunduu guutamee haalli isaa hunduu ifanuu ta'eera. Gochaan amma gara facaasaatti deemne horuu haala facaasaa nutti agarsiisan. Sinitti agarsiisa. Kuni kanan duratti torbaatamedha sun isa kana jechuudha. Boo'ii fi boo'ii gidduu seentii torbaatamni isa kana. Fageenya kanaati kana gidduu jirutu torbaatama jechuudha. Deebi'ee immoo boqqoolloo fi boqqoolloo gidduutti inni kuni soddoma kan jennu isa kana. Isa kana jechuun boqqoolloon bakka kana dhaabbatti. Kinolaal as dhaabbatti jechuudha. Deebi'ee raawwatee immoo amma immoo xaa'oo. Xaa'oon immoo isa kanaan irraan hangi jadhaa kanan duratti waliin makee jechuudha. Isa kana hangi jadhaa erga hangi jadhe immoo muka seentii shani anasiin jedhe sun isa kana. Isa kana jechuun asiin amma kanarraa fagaata. Asiinis immoo amma kanarraa fagaata jechuudha. Kanaaf isa kanatti kan qadaanni qorki tokkichi qicameetoo itti nammu jechuudha. Inni kun jechuudha. Kinoo isa kana. Kana jechuudha. Seentii shana akka kanatti dhaabbataa jechuudha. Miidhaan inni fidu sanyii kana gubuu danda'a. Yoo ara malee irraa fagaates immoo hiddi isaa dhaqeetoo nyaata hin argatu. Akkanatti yoo ta'e hiddi isaa kana sii bahu nyaata kana argata. Kanaaf akka kanatti barbaachisee jechuudha. Egaa kanatti aansee immoo yaanni isin dabarsuu barbaadan caarraa kanatti fayyadamtanii hawaasa naannoo kanattis haa ta'u qonnaan bulaa caarraa kanatti fayyadamuu barbaadaniif ergaan isin qabaa nan dabarsaa kun darbuu qaba jettanii dabarsuu barbaadan yoo jiraate caarraan isin kennaati dabarsaa. Dhaamni dhaamu jechuudha kanan dabarsu. Qotee bulaan hundumtuu wanta mootummaan dhiyeeche hundumaayyuu atattamaan fudhatee akka itti fayyadame. Biyyas fayyaduu danda'uun isa kana kanan gorsu. Sababni isaa xaa'oo madaalaa kana akeekan yoo itti fayyadame innis bu'a qabeessa ta'a. Tole gaa obbo Alamuu, guyyaa irraa kana yeroo keessan aarsaa nama gootanii waan qabatamaadhaan hojii isin hojjechaa jirtan laallee irraa isinis ergaa fi yaada qabdan nu dabarsiteeniirtu. Muuxannoo keessanis qonnaan bulaa biraatiif akka qoodamu gootaniirtu. Waa guddaa nu deeggarsa waan ta'eef guddisnee isin galateeffannaa. Ammas muuxannoo isin biratti argame kana hawaasa naannoo kanaatiif akka qooddan adiraan isin jedhaa. Nagaan galatooma. Galatooma. Tole egaa qaamni asitti argamtanii waan kana daawwattan hundi keessanuu guddaan isin galateeffadha. Ilaaluu qofa horuun ta'in immoo hojiitti hiikuu qabdu. Waan irra laaltan kana qabataman dhaltanii tokkoon keessan maasii keessan qe'ee keessanitti hojiirra oolchatan yeroo gabaabaatti hiyyummaa keessaa bahuu dandeechu waan ta'eef hundaa'uu ulfaadhaadhaa waan qabataman argitan kana hojiirra oolchuu qabdu hojjechuu qabdu walqabattanii guddachuu qabdu kan jedhame kana kan asitti argitan kana akkuma jirutti dhaqaatii maasii qe'ee keessanitti shaakalaan jedhaa. Ulfaadhaa nagaan gala fayyaa ta'a. Thank you.